Hiyyummaantu nyaaphaadha, hin qeeballu didaadha, hundaan itti duulaadha. Faqri ollaa kufriidha, hin qeeballu didaadha, hundaan itti duulaadha. Hanganumaa gayaaree tattaaffiin teenya daaree laafinaan nurra dabre. Jaalalleen koo, nabiyyiin koo, habiibiin koo, osoo Jibriil ittiin dhuufin gaafa rakkoo waxaniidha hariifoota keessaa tokko. Giddaajiin biyyummaadha fuudhuun dura, naggaadicha beekamaadha jalqabaarra, amaanaadhaan beekamaanii hisaabaarra. Asmaceedhaa mi'a galchuu Gazaadhaarra, waxxaatii sooressa bakka kan tujjaara, gariin namaa miskiinummaatu kanaara, nabiin Rabbi miskiinummaa godhan daara. Dhabni diinaa hammeenyiisa hambaan qabu, hayyuu meeqa dhaba qofaaf jilbaan caabu, beekaa meeqa dhabe jechuuf labba qabu. Numan qabneef asiis achiis obsa cubbuu, meeqaan taamtu qabeenyuma hambite lubbu, jeyna meeqa hiyyoomnaanu mirga sarbu, ilmaan meeqa faffaxinni baran darbu, carraa dhaabee barumsaarraa kan agaabu, yaa hiyyummaa tantee taanaanuma darbu, osoo laaluu hiriyoonni bira darbu. Hiyyummaan tunyaabaadha, hin qeeballu didaadha, hundaan itti duulaadha. Faqri ollaa kufriidha, hin qeeballu didaadha, hundaan itti duulaadha. Hanganumaa gayaaree tattaaffiin teenya daaree laafinaan nurra dabre. Yaa hiyyummaa hammeenyi kee waa ulfaate, beekaa keessaan nutti dhufte fira taate, sin hubanne warreen tola kee dubbaate. Akhiraa fi duniyaalleen yoo qabaatte, dureessaatu sadaqaata yoo gaafatte, arkaanuma islaamaatu nurraa hirrifte, dhaabaan yoom arkaan islaamaa cufa guute, zakaadhaa fi hajjii beeytaa maaliif dhiifte? Siif dhiifamtu sati dhiisuun simmi'ooyte. Dhabaa taate dhalachuun barsiini miti. Dhabaa taate du'uun ammoo rakkooteeti. Yoom ol kaate, yoom yaalte akka aarte. Harkan kennin si dhihoodha as dhihaatte, durin hime kuftee kaa'u muuxannoonte, hanga galma geessu yaalu itti citte. Karaa sirrii kan si baasu hoggaa gaarte, ifillaali Rabbi laali yoo sodaatte, waan xixiqqoo numan qeeqiin hiftufaatte. Xiqqoo jechuun abdiin baanaa yoo siif galte. Hiyyummaan tunyaabaadha, hin qeeballu didaadha, hundaan itti duulaadha. Faqri ollaa kufriidha, hin qeeballu didaadha, hundaan itti duulaadha. Hanganumaa gayaaree tattaaffiin teenya daaree laafinaan nurra dabre. Yoo salaata. Furmaataaf kaanu arraa jalqabaarraa si jaajaante meediin eeysa jalqabaarra mudawwaaraa fi maamaan khilaaliirra. وجعلناكم خلائف في الأرض دينجر مالتي وباتشون خين بادي tulluun hundi nu fakkaatti dinne gaadi aakhiraanis jiru boruutiif nuuf abdi dhaamsin deemuuf yoonif teenye nama gaadi bakka bu'oota lafaati muslimooti ta'us garuu fooyyeffadhu laayifiteeti. Gariin namaa nabumaahu miskiineeysa garuu mootota sangaarre seenaa keeysa gaaftiin feetiin bakka tansam akka keeysa. Namni dhiisee deemee jiruuf jireenyaasaa humaa miti hanga sarra kachuun isa san duraa fi san boodaallee keeysa ibsa. Kennaa maalee fudhataanii yoom dhageeysa? Namni gaala 100 qaalu maal hiyyeeysa? Kennaa maalee fudhataanii yoom dhageeysa? Biliyeenaara meeqa jira saba keessa? Galatoomaa sheekan dhiibdee seente caasa akka Sheekh Jamaal barbaanna sheekan keeysa maqaa sheekhaa qabataanii nu mul'isa. Maqaa sheekhaa qabataadha nu mul'isa. Kan biriilleen mul'ateera akka isa. Dirqamaami biyya guutu hunduroomuuni garuu mootu daangaa taarte teenyatuuni normaalaami biyya guutuun rakkachuuni. Ilmi maqaa isaa beekee xiqqashaani haa qophaa'u wal barsiisi maallaqaani boru taa naggaadee khaddamtu diini. Joolleef niiraa adda eeguu dhiisisaani arra dhiibdee boru eeysaan wal baraani waajiboo homuus daftaraa fi qalamniini digriin qofti maal siif gooti guddannaani achi dhuuftee barumsaahu tuffachuuni. Achi kaatee barumsaahu tuffachuuni. Hiyyummaan tun nyaaphaadha hin qeeballu didaadha hundaan itti duulaadha.